kafu ne dago totap dage fatu ta kenya kun media kesan boku multimedia saganta boku multimedia kesan tik opi ging gilcha kan turbankana anuro oromia magala finfinne kesa kabate kan sinip diate general tichi kesan kun katalen kesan habta mulamut kanen saganta kenya farataten YouTube channel link ang show subscribe pi goda haga tumura saganta kenya nuwal intruan avera ken yero undat total dege foto ta kenya saganta kenya gingilcha tor banka na fro nedum netto ton dar bindura saganta gingilcha yero dar besinif qaban ne dia ne ke satti komi tokko gungummi daga jira social media rise namo ni bilbilani ni ko matantu jira akamittin hayu kenya gingilchi te na anjelan ani hayo ta gingilcha anjiru ani hayo ta tis dubbacha anjiru activisto ta kenya garu gadi ba ani hasa anira hasan sani hasa wa qamiti macafa qulqullumiti Yoki si bo kurana miti hasa sani ke sa wan nan tane bakke kun na fin tane bakke kun sirri miti akka ilalcha ki yati isin akka aktivistumma ke sa iti dubbattani akka wadda lumma ko tigaru bakke kun na fin tane jere mormu mirgan kaba hasa nan ma dubbacha jiru kana nan ma hundu ma tifta aji emiti kana dubbacha jiru yada mata ko tin dubbadda yada mata ko tika na garu nan ma wani furachu daf isu mirgat tikabu Kanafes wal dorsi so num barba chisu hasa sin dubbat tanira akanem nin dubban ne yo barba dani media tiga di basa din dubbatina hasa dubbat dukana yo akanem nin ramurmu yo nin barba nete dubbat chun num barba chisu hagan garu gadi be wae ummata oromo ra dubbat eti nam ni oromo hasa ko de garu hasa ko murmu hasa ko keku mirgat tika ba anili aku makanem mirgat tika ba kanaf iya me e nyu yu num barba chisu saganta gingil chaar ganjal kabe wagga sadifa deema hamma yona qabsaawta warabi yegge gesan activistota gingil chaanasge malif inni kun tokittindu wana kaseet dagaame naaf galudite am professor skel gabbisatif kabaja fulfina guddan qabaf kana professor yuni beku miti professor ani sidira rakkon qabad garu haasa keesan bakkasin dubbattanitti warram murma ijolle kenya murani mukattifan isani silban iftum santanu njere wan barbade hatau warra kana iftum san abannu warra qerra ummata kenya buq isajiru warra motumma ke sajirus warra daggal jirus warra biya ala jirus warra biya ke sajirus walittinu qabaninu da ka jirun walittinu arab sajiru warra kana iftum santanu njere kanammo dr zalalam abarra walalo sanitin dubbatera hace rabbi nafse samaru nu wala le sera ustad ra ya ba machas nu wala le sera kana wali ngeffan akamittin cali akamittin gurbana daga wudidde cali sanyi di ra cali sanyi gudda kandur lammin ke ajese di bate tu fena rab ne gafar sanga ditti sa watti lakkai harre yer war gate radio si wade qawen si yakai amam lammi ke wali galte dabdu managu malitta ilma ha afan kota fu kan shanta edu fu atamittin cali atamittin gurbana daga wudidda cali sanyi di ra cali sanyi gudda Waradur lamin ke tu fela fakai aje sentiban ne gafar sa ga ditta sa watti lakkai hatne ruar ga te radio si wade ka wen si akai hammam lamin ke ti wali galte dab de mana gumali ta ilma ha ba je gele toma doktor zalalem ustaz ra ya ba macca hace waqayon lubbu ke kan janata nu fagodu akas je da turan akamittin cali akamittin gurba hammam sama ke ti jiyo wali gelu da dab de mana gumara ta ire akamitti mana gumara akamitti danne alagaf tumsatan worri alaga harra worri motumma rajuru kana motumma oromumma jedani jawarinis ittidabalani jalle marros ittidabalani isabiya alajurus ittidabalani isabiya kesajurus wolittidabalani sababi oromotin nudaku dafa demo wallag risti kenya wallag biya kenya inde fanna jedu shawam biya kenya inde fanna jedu media sani gubba danne akamittin tumsatana fi kan jedum fundura dabba Hasan aktivistot dubbatan kesa kan murmajiru isakan ya amara lehikan kibilsigna mengist gar lemtadergu tornet abren yallena motumma tiaru dendenya motumma ramu fiqabachu dendenya anits nanqaba
Garumo media alagara dan netum santanuf ergen gaf obere kase saba alagabra rat ufani media oromo rati namasani rati boban agar rembe kanuma kenya duwatu jura male fakasta yero akka oromo tinuti boban wulch inada abacukam garagarumma kamna eje garagarumma kam garagarumma ilal chakam garagarumma siasa kam waliti mufachu dandeng waliti aru dandeng garagarumma bayek abacu dandeng oromumma iseje turati garu walif galukam namito kona grate sababi oromo tip tu kami cinama badaf akakanat na bersih dan adibili summa oromo akakanat na gudis dan adibili summa oromo oromo ma ko tik fachu oromo ya ko e gachu yero as gubate nye waye ad adanis kana dubannu susi isanin ra qabanne mi was isanin ra barbanne mi yero waye president shi mallis abdisa ra dubannu susi motu ma farsu qabanne mi yero sana ka oromo ma titi bobban ina dabanna jiren cina dabachaje activist ota kenyatis gafa sababi oromo ma tin itti bobama ture ina abachanture beto tagenya tis gava zambo atren cinada abachantu oromumma anitin guddade isakan kunnama tiqesura kunnama arrabsura kunnama salpisura ak oromumma tigaru tumsa wale tawqam doktor zalal maljer agaya chali urmatti mata telamit kamaltu ano si chechate hada ke gurguruf telatin debitu wanan kana jedef chali ko korma ko chali mormalawwe Anjibba kef miti busha halagar rabitala min hawe. Anjibba kef miti busha halagar rabitala min fede jere, Dr. Zalalam. Dr. Zalalam tu jere. Akka oromu mati waliti arab samna. Akka oromu mati waliti tekana. Akka miti nutmo. Hayo tatane, bekto tatane. Kesane kesarane. Nama kenya rati bobbanara. Modum marra yo arik abane. Arik kenya mana kesati baba chudande. Media kenya rati baba chudandeng avam kenya rati dubba chudandeng gava sangaru walit nu dakajran nutis anne sano jin abanne nama kenya rati bobbana ankan nagale ga sakan kumotuma bitamu miti kumotuma rawa argachu miti kumotuma ra minda argachu miti oromuma ra minda argachu ani oromuma nabita oromuma ettin guddadesan oromuma harra ettin asbe kana Isa kanaf dabachuda akka oromo tigafa sanatti dula akka oromo tifundura dabachukam akka oromo tiwalitti suqam garagarum ma fede haqabanno ari fede walirra haqabanno mufati fede walirra haqabanno ittide bida bonde wanan gamachukamu sinti fakkata motumma radi bali bangamachunkam wanan itti aru nankam wanan itti mufadu nankam ari koko batti nangafa tatdan ari koko batti sanatti nimaddan mufi koko batti itti maddan biye kesa du fiamma en itana de guddat etun nilalin asta afin finne kesa wanan gammachu qabu sin tifakkata wanu wonnette tole qurpi sajuru sin tifakkata mufati nan qaba garu nama ko dabar si alagatin ken media alagarata e garu nama ko namaddu kanatuna afgale hoji hoje ta muga ka agar rungalate fan hamme nya ga aba garu sin qekna hoji mumichi ministera hoje chajur hoji kan tiwa magala fin finne hoje chajur tojin presidenti motumma nanno oromia hoje tajiran gari sanan far rakko jiru rakan dubbacha wonu baye jir Sana fundura nabadwan garumo me of jijire hasa kenyas jijire tiasa kenyas jijire nuti iga toko saba toko do toko ufne wan ojeto mo appreciate gone mo ilal kanje ufan yadako debise oji gaggare oji tamajuru ragalate pachu jalka mali wogga heddu wala rafsiner wogga heddu wal toresiner wogga heddu wal fundura dabanner rakko himna hima hima asgenyer karakanane mo yala kanjerun karakanan nuf harwan bayen sakannun galle guyya tokko kannu galu tujir yono galu le bate ijolle ijolle ke nyagale worra harra oji karo de chajran kalti galate fatamu tujir yero dar be waye aka project rat ko se radu badden tur aka project ga fa jennu jarri bri amanatu tibe oto nam ne rakna kana ke sa jiru akamittin doktor abiyin kana gor akamittin kana gor jirani halkali guyya namni kana ke sa jira mali bri ritti bajir garu oromo da buura wo ila fakaye de majir buura mali abboti kenyas Nunis harra wanti san ittin dorsisan borille ijolle kenya wanti san ittin dorsisuf de mat nagge fadda kan yaayat yeqirma ayatochachin beta mengist yemin yeqir beta mengist infalgewallan mengistunum kenatunum infalgewallan awun inya yemin fallegaw abi yahmedin esun yemidegfutunum በሚገባቸው ቋንቋ አነጋግረን የምንይርክን ቤተ መንግስት ተረክበን ኮንከነ ቦልዴ ሴናቴ አፍ
adan no sani kun adan no keson ni sani daftaran sani bekan sani wadalan sani oromo ti adatan masara abba kenya barbanne yemini likin beta mangistin fallegal isakana oromo ti adat masara abba sani wante doctor abiyin sena kana ge darajida kana fingalate fadabara sena kana tu ge daramajir masara abba sani kana parki ti ge dar kawwe du kwaste du fun sin barbaachu su birri dibba afur kafalte da teda wata ijoolleen ijoollee keenyaa nuti har'a yoo galateeffachuu baanne caakaa piroojektii amma jiru kana yaabbataachin beta mangistetti ijoolleen keenya abbichu galatoome ulfaatu har'a yoo nuu galuu baate ijoollee ijoollee keenyaaf gala masaraan sun kan ijaaramuuf doktor Abiyyiin akkuma yeroo darbe umurii isaa guutachuutu jiraatame tarii boor kana aangoo fudhatu jaallamarroo ta'uu danda'a isaaf ijaarame ta'a jawaar ta'uu danda'a isaaf ijaarame ta'a anillee aangoon fudhadhu anaafis ta'a maal ijoollee ijoollee kootiif ta'uu danda'a ilma kootiif ta'uu danda'a isaaf ijaarame kun seenaatu geeddaramaa jira seenaa kanammoo suutuma geeddaraa jira siyaasa nuti keessatti guddanne asiin barbadeessanii asiin waa ol kaasuu ture jarri immoo jara kana keessatti guddatan waan ta'e akka rimmaa keessa keessaa nyaachaa nyaachaa dhufanii kana godhaa jiru isa kana akkamittiin hin galateeffadhu abbichuu dhaadannoon kun kana booddee hin hafam yaabbataachiniin beeta mangistii hin falligaalleen yeminilik beeta mangistii hin falligaalleen kan jedhu kana booddee seenaa ta'a qalameetachi keessa jira jaldeessatu jira waraabessafaatu jira zuutti ijaaranii waraabessi kan ta'e dhaqee itti galuu danda'a qalamee kan ta'e dhaqee itti galuu danda'a masaraan oromoof ijaaramaa jiru garuu caakkaa piroojektiin namni oromoo ijaare ijoolleen keenya bor yaabbataachin beeta mangistii yaabbataachin rist kan isa hin jettutu dhufaa jira isa kanatu na gammachiisa obboloota koo kun siyaasa miti waanan ija kootiin argaa jiru waanan dhagaa jiru magaalaa Finfinnee kana keessamma deemtan yoo laaltan bareedinni dhufaa jiru hojiin hojjetamaa jiru mootummaan naannoo oromiyaa wanti inni hojjechaa jiru gaa piroojektii sadii afur dhaqee ilaaleera gaafa inni xumuramuun irraa dubbadhaa jireen ture gamoon OBN ni ijaaramaa jiru dhaloota boriitiif oromiyaa poolis komishiniin magaalaa Finfinnee keessatti ijaaramaa jiru masaraan mootummaa naannoo oromiyaa abbaa cabsaa ijaaraa jiru manni murtii oromiyaa ijaaramaa jiru jaalmeedaatti hojii baay'ee dalagamaa jira hojiin kun har'a anaafisiniif tarii ittiin galateeffannu ta'a ijoolleen ijoollee keenyaa garuu ittiin dhaadatti bor isa kana agarree akkamittiin callisna naaf gala ummati keenya rakkoo keessa jira baadiyyaa keessa begii keessaa rakkoo keessa jira wallaggi dhiyaa rakkoo keessa jira wallaggi ba'aa rakkoo keessa jira horroon guduruu wallaggaa rakkoo keessa jira shawaan dhiyaa rakkoo keessa jira gujiin rakkoo keessa jira rakkoon kun rakkoo maatiiti unuma furama eessayyuu waliin geessan waraanni bilisummaa oromoo mootummaan kun eessayyuu waliin geessan unuma araaramu anaaf isaanis dhiiga kooti mootummaan maaliif qawwee kaasanii daggalatti galan ijoolleen barumsa dhiisanii hojii dhiisanii kan jedhu gattaa'ee mootummaanis yaaduu qaba ilaaf ilaameedhaan mariin jalqabame sun xumuramuu qaba dhiiga tokko nu araarri bu'uu qaba eenyuuf jecha ummata keenyaaf jecha ummata keessan dhagaa ummata keenyatu rakkoo keessa jira ummata keenyatu ba'ee galuu dadhabe ummata keenyatu gidirfame sababii lamman keessanii mootummaadhaaf waraana bilisummaa oromoo ummatichaaf jecha nagaa buusaan jedha har'as annuura oromiyaa magaalaa Finfinnee keessa taa'e asiin hojii isin hojjechaa jirtan isin hin galateeffadha baay'ee natti toleera egeree oromiyaa boriif waan isin godhaa jirtan dhaloota keenya boriif waan isin hojjechaa jirtan nagaammoo nuu buusaa ummata keenyaaf ummanni nagaa qeesaarra jiraatu mootummaan laphee balladdhaa dugda balladdhaa nagaa nuu buusaa waan ummata jedhu dhaggeeffadha ummata keessa oolla waan ta'eef dhagaa oolla waan ummanni jedhu mee isinis taate ummata dhaggeeffadha mootummaan waraanni bilisummaa oromoos ummata dhaggeeffadha kanuma keessan duwwaa osoo hin taane ummanni oromoo maal fedha kan jedhu mee ummata dhaggeeffadha macaafa qulqulluu dubbiseeran yesuus kiristoos yeroo biyya lafaarra ture jedhani tarii quraana keessas jiraachuu danda'a guyyaa tokko ergamoota isaa walitti qabeetu mee dhaqaati ummata keessa waa'ee koo maal jedhu dhaggeeffadha jedhan akka amantaa kiristaanaatti yesuus kiristoos waaqa jedheetta mana kiristaan waan ummanni isaan jedhu wallaalee miti garuu ergamoota isaatiin dhaqaamee dhaggeeffadha jedhan maal jedha ummati koo jedhan waa'ee koo maal dubbataa jedhan dhaqanii dhaggeeffatanii dhufaniitti mana waan ummanni isaan jedhu ummata dhaggeeffadha isinis mootummaan ummata dhaggeeffadha waraanni bilisummaa oromoo waan ummanni keessa jiru ummata kanaaf jecha gad of buusaatii nagaa buusaa ummata kanaaf jecha waan irratti waliin galuu hin qabne irratti illee walii galaa rakkoo keessa jira ummati keenya rakkoon har'a ummanni keenya keessa jiru sababii keessan lammaniin rakkoo isa arra keessa jiru kana duwwaa miti rakkoo hamaatti immoo deemnaa jedheen soraadhan waan hamaan nutti dhufaa jedheen soraachaa jiran sababii walii galuu dhabuu keenyaan sababii walii galuu dhabuu keessaniin hoomaa leencaa kana laala hoomaan leencaa baay'een kun kan walitti ka'e
jalqaba walii galanni gafarsa lafaan taatan leenca tokko duwwaa miti gafarsa kana kan kuffise leenca lama duwwaa miti gafarsa kana kan lafaan ge tumaamessa gafarsaati gafarsa guddaa gafarsa cimaa gaafaan ofirraa ittise gama sana leenca buusuu kan danda'u walii galteedhaan kuffifatan erga gafarsa kuffisanii lafaan ga'anii garuu wal nyaachuutti deebi'an wal ciniinuutti deebi'an wal akaa'uutti deebi'an yeroo sana gafarsi sila kufee lafa jirurree warriqqatee jalaa ba'ee sokke silaa kan walii galanii nyaachuu qaban isaan jalaa ba'ee deeme rakkoo akkasiitu nu qaqqabaa jireen sodaachaa jiran sababii walii galuu dhabuu keessaniin sababii isin walitti dhukaastaniin sababii isin wal takaaltaniin waan har'a harka oromoo gee nurkaa ba'aa jireen sodaata waaqayyoon nurkaan baasin kanaaf har'a kan walii galuu qabnu hunda isaanii ga'uu danda'a gafarsi kun sababii isaan wal nyaataniin garuu jalaa ba'ee sokke waaqayyoon salphina akkasii nu haa oolchu itti yaada har'a oromoon waan qabateetu jira wanti qabanne gaadhaa ga'aa miti hojii barbaachisa irratti hojjechuu barbaachisa garuu seenti qabanne kun nurkaan bahin akka leenca amma akka hin taane waan arganne haa kunuunfannudha warra hojii hojjechaa jiran haa galateeffannu maan rakkoo qaba nama hojii si hojjechaa jiru garba ta'ee si hojjetu awaara keessa deemee jilbeenfatee waa si hojjetu yoo galateeffatte maan rakkoonsa har'a yoo galateeffachuun bartu taate bor namni ati jaallattu gara aangootti gaafa dhufu akkamittiin galateeffatta atoon barre xiqqoo dhufe ishee arganne kana gaafa hojii hojjedhee namni jabaadhu harte naan jedhu akkanitti gammadu daran hojjedha ofii koo irratti waa hin argeef warra hojii hojjetan kanaan jabaadha jedhan hojii isaan hojjechaa jiran suuta deemaa jira waan ta'eef nuun galu laa suutuma akkuma rimmaa akka qeenqanii suuta nyaachaa deemaa jira abbichu galatoomi kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech galatoomi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa galatoomi rakkoon jiraasin bira jira baay'ee jira rakkoo isin qabdan kanaasa'aa jiru baay'ee jira hojii isin hojjechaa jirtan kanattiin immoo galatoomaa isiniin jira rakkoo uummata keenyaas deebi'aa ilaalama gola keessan keessa ilaala hojii isin hojjechaa jirtanitti immoo cirracha kan naqaa jiran baay'ee jira isinuma keessa ilaala waanan ijaan argaa jirutti garuu isin galateeffachuun barbaada nagaa oromiyaa nuu buusa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa torban kanaa asumarratti goolabeen jira sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon nuuf jiraadha YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa ergaan keenya yoo siif tolte hiriyoota keessanii raabsu.